Assalaamu alaikum obboleen kiyya, har'a waan ilaalu viidiyoo kanarratti akkaataa jechuun mobaayil keenya formaat itti godhuu dandeenyu. Formaat jechuun waan mobaayil keessa jira guutumaa guututti firraa haqu jechuudha. Fakkeenyaaf yoo nufi mobaayil keenya biizii nurraa ta'e yookaan guutumaa guututti yoo haquu feene, akka gaafa dura binnetti yoo deebisuu feene, waan keessa jira guututti haynee godhuuf akkatti akkas godhan ilaalla irra inshaallah yoo rabbiin jee. Durarra wanni godhuu qabnu, san dura osoo hin eegalin dura, waan akka viidiyoo yookaan muuziqaa akka nurraa hin haqamne yoo jiraate jechuudha, yoonii fi akka nurraa hin tuqamne yoo fene, waan akkasiisan faayila akkasiisan memory card irratti yoo kaayenne nurraa hin tuqamu jechuudha. Memory card irra waan jiru hin tuqamu. Saniifuu waan moobaayil keessa jiraatu nurraa haqama guutumatti, appilikeeshinaas ni haqama beekuu qabna. Saniifuu haa eegalu. Durarra wanni godhu qabnu settingii seennee, durarra wanni godhu qabnu settingii seennee, settingii eega seennee booda, sorry, settingii eega seennee booda gabbuune kana gadii kana noti backup and reset kajoo kanarratti tuyna, waa hunda haqu jechuu. Eega irratti tuynee booda haree gadii karaa gadii kanarratti wanni mul'ata no factory and factory data reset kajoo kana irratti tuyna. Eega irratti tuyne booda as gubbaratti nu sima, "This will erase all data from phone's internal storage." And storage and kan mobaayila jechuu, waan mobaayila keessa jira, memory kan ta'in jechuu, internal storage kan mobaayila qofaati. Google account ni haqa, application, muuziqaa, photo and data hundaa ni haqaa sin jaa. Saniifuu waan mobaayila keessa jira hin tuqamu jechuu. Saniifuu reset phone jennaan waa hunda haqu jechuu, waan memory hin ta'in wanni biraa hundinuu ni haqama jechuu. Saniifuu reset phone jennaan as gadi mul'atu kana. Egaa irratti tuqnee booda paaswoordii moobaayilaa si gaafata. Paaswoordii kan moobaayila itti cufte jechuu san si gaafata. San booda paaswoordii san ni neeta. Egaa neetan booda erase everything sin jaa, waa hunda akka haqamu hayyama kan taaf jechuudha. Amma asirratti tuqna. Moobaayilli dhaamu jiraachuu dhaamseetti waa hunda haqee akkasitti shidamaa jechuu booda irratti. Saniifuu eegaa hangana goone booda uma eeggachuudha. Erasing waa hunda haqu jira. Waa haqu jira. Amma eeganii fi haqee fixee bikka kana xiqqoshoo diiqaa 2, diiqaa 3 ni turan fakkaata. Saniifuu obsaan eeggatanii hanga diiqaa lameen kana turu obsaan eeggannee hanga shidamu eenee akkasitti wanni hundinuu akka nuti feenu nu ta'a jechuudha. Wanni hundinuu haqamee waan memory keessa jira, garuu memory kaardii waan keessa jira hin tuqamu jechuudha. Saniifuu hanga diiqaa 2, 3 turan fakkaata. Shidamuudhaaf diiquma 3, 4 fudhatee dullan turre. No, eega shidamee booda akkana fakkaata jechuudha. Eega akkana fidee booda azala xiyya azala mul'atu kana, kan azala mul'atu kana gamas tuqnaa jechuudha. Next jechuudha. Eegaas tuqnee booda Ingilishuma mara dhiisnee next tuqna. Egaa next tuqnee booda mobile networkii fi wifi si gaafata. Wifi kanarra tuqnee, yoo mobile irra tuqne connection mobaayilaa nu bana. Saniifuu wifi irra tuqnee skip godhuu dandeenya. Saniifuu next haa goonu. Egaa next goone booda ammas kanuma jala mul'atu kana next goona. Saniifuu amma wifi hin qabne jecha skip anyway jennaan as jala kan mul'atu kana. Egaa dabalee booda abbaa mobaayilaa maqaa isaas gubbaa katabuu wanta yoon fi fakkeenyaaf Hamdii ta'e Hamduma jee katabee abbaa akkuma abbaa moobaayilaati kun keessa dabaluu dandeessa daan jennee san booda next jala mul'atu kana xumina. Eeganii fi xumuree booda screen maali password irra kaa'adhu isin jira. Saniifuu ati settingii booda seentee kaa'achuu hin jira. Saniifuu skip haa jennuun, ammas skip anyway. Gad buunee karaa gadii next next jennaan, ammas haa dabru nurra. Cancel, next, kan wazira jiru kanaan finnaa jechuudha. Yoon fi isaa ammas guutachuu feete next, hunda next jennee boodarra godhachuu dandeenya. Nama dabarree hunda boodarratti godhachuu dandeenya. Kun nuti amma yookaan fi waa hunda keessaa inni kana fakkaata. Amma qullaa waan ta'eef, saniifuu viidiyoon keenya kan har'aa kana fakkaatti. Obboleen kiyya, yoonii fi nama ni fayyadattanii yaaddan, obboleen keessaniifis share godhu irraanfatinaa, hin irraanfatinaadha. Like godhuu godhaadha, subscribe godhuu irraanfatinaadha. Hanga viidiyoo dhuftutti wal agarruutti, ammas yoonii fi commentii qabaatanii yoo jiraatu ta'e jechuudha, gaaffii yoo qabaatanis, viidiyoo tatti aantu akkana kan godha jettaniis, yaada keessan hedduu nutiif waan guddaadha. Viidiyoon keenya kana fakkaatti, obboleen keenya.